Abeel obsitaala Ruutaan deemee soba akka ta'ee hundumasaayyuu bareeraa waraqata raagaa sobaatiidha. Ashamaa akkam jirtuu hordoftoonni kiyyaa marti keessan sinin jechaa warri maatinaa ta'aa jirtan eebbifamaa warri naaf hin taanes immoo naaf ta'aa sinin jechuu jaaladha. Lammiiwwan kiyyaa qaalii haa ta'uyyuu malee iyyuu eel jechuudha. Abrahaamii Ruutaan ulfata ishii amanuu hin dandeenye maaliif akka inni hin amanne waan nu galuu didee fi Ruutaan yeroo ishiin akkas jettuun dhaqee harka ishii qabatee obsitaala geessee ilaalchisuu hin danda'a ture. Garuu immoo inni hin barbaanne maqaa ishii balleessuudha kan inni barbaadeetoo jiru. Hermeellaadhaanii dhiisee dhufuu waan hin barbaanneef maaliif akka ulfaatee nuuf hin galle inni salphate fakkaata kan inni jechaatoo jiru jechuudha. Haala isaan taasisaa jiranidhaanii dhugaa itti fakkaachuu didee akka isaanii tonkolii biraa yaadanii wanta galeef jechuudha. Isa kanaas immoo kan taasisaa jiru osoo Ruutaa qofa ta'eera ta'e ina mana jedhee nana mana jechuudha. Han akka kiyyatti Abrahaam yoo sobayyuu ta'e wantichi jechuudha. Garuu immoo Daanii fi Meeriin gaafa Ruutaan Abrahaamitti dhuftee waan isheen himte isaan immoo jala garagalanii dhaqanii Hermeellaadhaan kun akkasii sun akkasii wanta jedhaniini dubbichi isaaniin akka gargar baasuuf isaaniidhaa walirraa fageessuuf akka ta'e wanta galeef natti fakkaata akka kiyyatti. Innaa dammoo jechuudha sana booda Abeelii guyyaadha sin barbaada naan jedheetoo jira. Maaliif akka inni na barbaade garuu anaaf hin galleedhe. Gidduu kanatti Abeel gaafa inni dhufu nagaa na gaafachuu keetiin dura oodhu waraqaa kana jedheeni maal jechuudha maalidha inni ennaan barattee eebbifamteetta waan ta'eef dubbisuu hin dandeessa miti ennaanini ani calledhee si harkaa fuudhuu hin danda'u maalidha ennaan egaa Daanii fi Meeriin mana Hermeellaa dhaqanii cabsanii ol seenanii cabsurra wanti gargar baase tokkollee hin jiraatu wanta akkanaa ta'uu hin qabu jennaan. Ati edda yoomii yaadduu Hermeellaa taate jennaan ani Hermeellaan obboleettii kiyya wanta taateef na yaadaa fi jedhee jechuudha. Abeelii Ruutaa irratti immoo akkamittiin akkatti ka'uu dandeessanii Ruutaan maal si gooteetti kanaafiyyuu ani waraqaa maaliin si harkaa fuudha jennaan ani Daanii fa'i biras Meeriis Ruutaa biras dhaquu waan hin dandeenyeef Daaniidhaa fi Meerii yoon argadhe waan walitti buunuuf jedheni malee wanta biraaf jedhee miti waan ta'eef geessitee akkasitti naa kennituun barbaade isaan faana waan jirtuuf isaanii waan argattuuf jedheeni innis immoo lakkeedhe jechuudha. Obsitaala Ruutaan deemtee itti marammaramtee fi itti ilaalamtee dhaqee jira. Wanti hojjetamaa jiru hundumti isaayyuu sobadha. Soba kan taasisaa tokkanii jirtu naan jedhanii ennaan kana Hermeellaatu qarshiidhaan hojjate. Hermeellaan wanti ishiin hin hojjanne tokkollee hin jiru humna qarshii qabdi waan ta'eef jedhe jechuudha. Iyyuu eelii asirratti anaan galle jechuudha. Dooktorri tokko yoo qarshiidhaan iyyuu Ruutaadhaaf iyyuu ulfata ishii hojjate iyyuu deebi'ee Abeeliidhaaf immoo ulfata dhiisuu ishii wanti hojjetuuf hin jiru. Maaliif jennaan ofii isaatiif iyyuu rakkoo keessa wanta seenuu fi kana hin godha jedhe iyyaadu ani jechuudha. Nammayyuu ta'eera tanaan oma keessan iyyuu sin hin amanu jechuudha. Oma keessan gaa rabbii Ruutaas hin amannanii Abeelis hin amanne jechuudha. Wantumti isaayyuu namaaf hin galu jechuudha. Ammallee xoofoon biraa dhadhaawwee akka jiru ni beekama jechuudha. Kana immoo kan mul'isaa jiru Daanii fi Meerii mataa isaaniiti. Viidiyoo kaleessaa keessatti Ruutaan ulfata ishiirraatiin kan ka'e kana booda Abrahaamidhaan harka keenya keessatti galfanneerraa jedhan. Achi booddee magaalaa dhumaarratti immoo maal jedhanii kana booda ati dirqamadhaanii ishii faana jiraattaa ishii mucaa lama baattee jiraachuu hin dandeessu jedhani. Yeroo kanatti qabachuudhaaf iyyuu yeroo nuti taa'utti koottaatiin hidhaa ka'e. Viidiyoo tokko keessatti jechuudha amala lama fidanii jechuudha. Harka keessa galfanneedhaanii dirqamaan jedhan jechuudha. Kanaaf iyyuu kuni wanta biraati jechuudha. An akka kiyyatti ammallee ta'eera taanaan jechuudha. Ani osoo istee Ruutaan jireenya ishii balleessu Daanii fi Meeriin jireenya Ruutaadhaaf gaaf tokkoyyuu yaadanii hin beekanii. Waan siniin jedhame Ruutaadhaaf yaadanii hin beekanii.
isheen iyyuu hin beektu akka ishiidhaaf iyyaanne dhugaa kana wallaaltee amma hin wallaaltu beekama gaa dhiisteetuma waan baay'ee namni takka ishii faana ta'uuf malee hani gochaa keessattuu gochaadhaanii quubsitee sirriitti xiinxaltee ni beekte jechuudha. Tonkolisa jechuudha waan fagoo deemuudhaaf jecha ofitti sistee natti fakkaataan akka koottee jechuudha na sanaas haa ta'u kana jechuudha yoo baattes maatsanii ishiitu baate itti yaaddeeti yoommoo lakkis immoo ta'e immoo tonkolis immoo ta'es immoo nuti homaa gochuu hin dandeenyu. Abeel immoo bakka baay'ee tokkodhaan haaree maaliif akkasitti naaruu dandeesse maal akkas godhannaan Ruutaa faana Abiraam lammata sulfooftu ulfaa'us baattu abadan wajjiniin hin ta'u. Elaa lapheesaa madhimaasaa keessa xaagee baasee ol jedhe wanti hundumtiyyuuti. Fixateeraa dhumeeraa fi iyyaadiiwwan akkaseennan okee haa ta'u wajjiniin ta'uu haa dhiisu. Garummoo mucaa maaliif hin amanneennaan ishii faana waan inni taasise tokkollee hin qabu. Yeroo luulii hin kaanne mucaa kooti jedhee simateera abbaa gaarii wanta ta'eef amma garuu waan ishii faana hin bulleef jecha mucaan kun kan kooti jedhee simachuu hin dandeenye ofitti fudhachuu hin dandeenyedha kan inni jedhe jechuudha. Ruuttaanis egaa yoo edda ulfataateetti ta'e jechuudha hanga kana nama sin beeku yookiin immoo sin fedhu sin barbaadu jedheen tokkoofidha. Edda ulfooftee garaan shiyyuu mul'achaa wanta deemuuf hanga kana jechuudha wajjin ol ba'u wajjin gadi ba'u wal abaaruun kun hin barbaachisu jedhee nama nan akka kiyyattis jechuudha maaliif waan bor mul'achaa jiruuf jechuudha nama immoo adda biratti sin fedhu jedhee hanga kana akkasitti akka inni dubbatu taasisas isaanidha jechuudha. Amma fakkeenyaaf kaleessa Ermeellaanii jabduu waan taateef cimtuu waan taateef hubattuu waan taateef jedhe jechuudha. Isaan immoo Ruutaa keessa makandaanii fi meeriin jechuudha. Inni garuu maqaa Ruutaan dhoofamtuudha isheen hin jenne jechuudha. Isin galeera. Kanaaf iyyuu akka inni waan baay'ee haasa'u kan taasisaa jiru isaanidha jechuudha. Biraas deemuu hin dandeenye wajjin haasa'u fakkeessitoota gaafannee jedhuun fakkeessisaan si'idha kan jettee Ruutaan jechuudha. Gaa'ii nama faana ta'uudhaaf wayiin dammoo wajjin hin ta'uuf kaayyeffatan tokko jechaan osoo hin taane amalaan qabatu. Isa kanadha akka yaada kiyyaatti ammas immoo egaa yeroo mucaa dhalatee DNA'n ilaalamuu danda'a bira gahamuu danda'a dhugaa yoo ta'e jechuudha. Dhugaa yoo ta'e nama arraba waan tokko akka hin dubbanne baay'ee tokko of luugamaan jira of luugamee takaallaan natti jira waan ta'eef homaa akkan hin dubbanne irraa qottaba jechuudha. Isa kanadha Azwaabeel simmeetiin ta'iini qalabatiin samoona jedhee jira jechuudha. Biraan ibsateetoo jira akka inni ibsatus taasisaniitoo jiru wanta ta'eef kanaaf nuutiyyee of ta'e dhugaan siin jedhe dhaabbadhu akkuma jettu akkuma dubbatutti mee dhaabbadhu mee qubuma kee namni tokko otoo siin fanan ta'in ani mee dubbadheera dhiirri kan nama jaalatu dhiirri kan yoo baay'illee namaaf deebi'uu danda'u gaafa dubartiin qophaa ishii taatee dhaabbattee waa keessa darbuu dandeessedha jedheera meehani. Ijoolleen isaan kun jalaa ba'uu hin danda'an ruutaa ajjala deemanii jechuudha. Na bichaa baay'ee tokko namatti dhaga'ama. Sanaa booda waraqata sagaa inni harkaan fuune eenyu jedhanii of yaadu maal jedhanii of yaadu jechuudha. Iyyuunis kan ture jechuudha. Wanta haaraan hin ta'a isaan adda baasuudhaa fi adda garuu hin baahanii Hermeellaa fi Abiraan walirraa fageessuuf malee karoorri keessan wanta biraa fi miti kan inni jedheen jechuudha. Fataadha sanaadha dhugaa rabbisin jechuu jaaladha. Waggaa tokko fixanii dibbiin kun qaxqixaan kun wanni kun uumame waggaa lammaffaa qabachuuf jirtu jechuudha. Garuu immoo kan nama jaabu wanta haaraa fiddanii dhuftu diraamaan keessan dhumee hin dhaabbatu osoo inni jalqabaa hin dhumin isa taanu fidu gaafa jennu sin kan biraa fiddanii dhuftu waan ta'eef minam chiggireen hin jiru jabaadhaa sinin jechuu barbaada.
waraqata kana iddoo fuutee fiddeetti dhaqiitii deebisii siin jechuu barbaanna. Yoo baachuu baattes yoo maal taates kun dhimma Ruuttaati jechuudha. Dhimma Ruuttaa fi Abiraamidha waan ta'eef hanga kana itti dhiphatina siin jedha. Hordoftoonni kiyya immoo qaalii akkuma jalqaba siin jedhe na jabeessaa, guddaa siin jaaladha, guddaa siin kabaja. Ciao.